Suuraan tun suuratul asri je'amti. Isiin suuraa makkaati. Aayaan isi'ii 3, lakkooysi isi'ii 103. Isiin eega suuraa sharxiitii buute. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Wal asr. Asri iinan siif kakadhaa. Asriin zamanuma hunda takkaa asriin waytii zuhuri irraa hanga maghribatti takkaa asriin Rabbiin kakateen salaata asri'iiti. Wanni Rabbiin isi'iin kakateef waan isiin sawaaba guddaa Rabbi biratti qabduufi. Duuba asri'iinan siif kakadhe. Innal insaana lafii khusr. Namni hundi khasaaraa yookaa badii keessa jira addunyaa tanarratti. Illa alladhiina aamanuu, yoo warra Rabbii tokkichatti amane, kan ergamaa isaa Muhammaditti amane, kan akkasuma ergamoota Rabbii hundatti amane taate malee. Wa'amilu saalihaat, sanuu warra eega akkasitti amane waan gaarii dalage, haqa Rabbii eeggatee haqa namaa eeggatee. Watawaasaw bilhaq, warra iimaana walii dhaamu, kanneen waan gaarii hundarratti wal gorsan. Watawaasaw bissabr, warra obsa walii dhaamu, dili irraa obsanii dhiisuu tayuu, waan gaari irratti obsanii waan Rabbiin buuse jaalatuu tayuu. Maalif karaan Rabbii haqaan dalagu'utti haajama, ammoo dalagaan sabrii yookaa obsatti haajamti. Ammallee addunyaan tun mana mokkorri'iitii Rabbitti amanu'uu fi mala walii dhawanii karaa gaarii wal qajeelchanii dalagaa haqarratti wal gargaaranii obsu'utti haajamti. Obsaan waan hamtuu hunda jalaa bayanii waan gaarii hunda argatanii. Tanaaf Rabbiin salaata fi obsaan, salaata fi sabri'iin dalagaa teessanirratti gargaarsifadhaa je'ee Qur'aana keessatti aayata biraa keessatti nu ajaje. Namni waan dhaberratti sabbare sawaabni isaa likkiin qabu. Tanaaf jecha wannin isiniin je'u akka khasaaraa addunyaa aakhiraa jalaa baatan iimaana fi dalagaa gaari'ii fi haqarratti wal ittisu'uu fi sabrii yookaa obsa walii dhaamuu jabeessaa. Walaloo karaan Rabbii haqaa obsi isarrattii hanga Rabbii kankee biraan si gayuttii shayxaana fi nafseen ergaa azaabatii sirraan jaalatanii karaa jannataatii. Tafsiira suuraa humaz.